Waa'ee haasawaa yaana inshallah. Waa'ee haasawaa yaana karaa liivii waa'ee makaa. Toora na goota. Seenaa seenaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kana ayyaamni keessanuu seenaa seenaa. Seenaa dubbii kana irratti bishaan dubbannaa. Oromoon si argu jirti akkuma kanatti si argu jirti. Ni galchi galchan insha Allah insha Allah ni galta. Yaa Rabbi nu balaa. Seenaa seenaa. Seenaa seenaa seenaa. Seenaa seenaa saanfura nurraa yaa isa golli. Mana hidhaati. Mana hidhaa jawaa tokko ni Homaa jira. miti. Hin darbamte. Share godhaa share godhaa share godhaa namni haa itti dhaamu. Gootanii. Seenaa waa'ee haree galaa irraa namni hedduun na barreessee ture. Sanirraa isa dhufuun dubbannaa itti dabalu wooman gartee kalee haasawsee irratti illee sheekanis nama itti argamanii isaan illee waan dubbatan qabanii kalee gartee namni tokko kasaan dubbise sheeka kana ka ambaasiidhaan kallattii walitti haasawan jechuudha. Isaan illee xiqqoo waan dubbatan ni qabanii taniin kalee galaa haaseef ammoo anis xiqqoo waan hin dubbadhu qaba waan ta'eef seenaati dhiifamaas wal gaafanneeti inshaallah taarraa taarra silaa irraa haasawuu irra illee haasawin jechuudha. Akkasiitii sheer godhaa namni haa xu'uunu seenuu namni haa wanta jedhu. Seenaa seenaa seenaa. Seenaa seenaa inshaa Allah furmaanni dhufaa. Furmaanni harka rabbii jira sanumatti gartee san bira dabaree harka keessa hin jira malee harka nama biraan jiru. Harka haaliqaa jira inshaa Allah. Du'aa teessanii fi hedduu takka galatoomaadha. Inshaa Allah. Seenaa akkuma seentaniin sheer sheer nu godhaa. Seenaa seenaa seenuu jirtanii maasha Allah. Aamin aamin inshaa Allah aamin inshaa Allah du'aa teessanii fi aamin jechuu jirra. Inshaa Allah inshaa Allah du'aa teessanii waa hundi caalti du'aa teessan waa hundi caalti du'aa teessanii inni baana sheekha du'aa inni gadi kasitti waan gartee. Seenaa xiqqishoo namni gartee haa nu baay'atu malee haasoo ni jalqabna. Xiqqoo immoo namni kan nu baay'atu feena sheer nu godha sheer nu godha namni gisee gartee isin sheer gootan namni hedduun nuuf seenaa maali jennaan dhimma tana nama hedduutu gartee dhiyeenyatti hordofaa nama hedduu arguu fadha. Kanaaf sheer godha obboleeyyan keenya haalatti hafalilleen gartee haa seenanii jechuu barbaanne haa seenanii sheer sheer godha nama waan dandeessanii sheeruma godhaatii gartee sheer ulfaattu namni hedduun akka arguuf jechuudha. Waa'ee kaleessa gartee ambaasii dhufte irraa gartee dubbannee turre ambaasiin dhufte waan isiin nuun jette kallattiidhaan gartee akkasitti illee jechuu baattu waan isiin jara isaaniitiin jettu gartee agarreeti gartee asaniin isin hime namoonni hedduun keessaan barreessaniiti hedduu takka nu rifachiise akkas akkasii abdiinuma maarree akkasii akkasii jaan Anis qalbiin gartee na rifatte. Kanaafin har'a dhiifamaa isin gaafadhe jechuudhaaf isin gartee asitti as bahe jechuudha. Maali jennaan imbaasiin kallattii wanni itti himtes womaan kana isin jettu gartee galtee akka fagoo taatee fi torbaanitti namni 200 hanga 300 akka bahu jira akka bahu kana waan nu himaniif anis kallattiidhaan as bahee gartee yogguu san isinitti hime namni hedduun kalee fi har'a jidduu miseenjaraan barreessanii akkas akkasii akkas akkasii hedduu takka qalbii nama yoo maareedha. Kun homaa hidhaan gartee ilma dhiiraatiif ijaaramte kana laaluu qabdan hidhaan ilma dhiiraatiif ijaaramte ilma namaatiif ijaaramte amma ishee manni hidhaa wanni jedhamu kun ilmuma namaa itti dhufe malee waan biraa itti dhufe miti. Kanaaf isinillee akkasitti qalbiin isin cabuu qabdu gartee jireenya baqaa kana jireenya baqaa gartee waan nun godhin hin qabu dhugaa dubbachuudhaaf gartee jireenya baqaa kana ani ifiifis itti miidhame obboleessa kiyya ka'ummaa ta'e ilaaltee jireenya baqaa kana jechuudha obboleessa kiyya har'a waggaa shanaffaa isaa bakka kana buutee isaa hin beeku jechuudha. Kanaaf kana hunda obsee namni gartee ani wanni kalee kallattiidhaan as bahee badheef namni gartee haa beekuuf haa beekuuf gartee hidhaan akka gartee hidhaan jirtu haa beekuuf san booda waan gootan isinii beeka Oromoo guutuu beeka waan ta'eef ani isiniin ga'uu dirqama kiyya gartee hanqaan as keessa jirtutti hanqaan dandeetti isiniin gahee waan akkasii keessa jirra waan gartee miidhama akkanaa keessa jirra obboleeyyan keenya aarra nurraa wayyaa ta'uu mala. Irraa wayyatoo mala garuu namni gartee haqaamamee jiru jira, agartee sammuudhaan miidhamu jiru jira, agartee lubbuudhaan illee miidhamu jiru jira. Kanaaf akkasitti akka hubattan. Yoo xiqqoo dubbatanii hoo? Kanaaf akkasitti akka na hubattanii fi gartee asitti kalee as bahee isin dubbise malee ani waan biraa namni akka qalbii miidhamtu gartee akka qalbiin isin cabxuuf abadan abadan kan godhu rabbiin isin harka jechuudha. Akkasitti nama hedduutu gartee asitti as bahee gartee arallee dubbachaa turanii hedduun isaanii na barreesseeti qalbii nu cabxee maa akka nutti gartee kallattiidhaan as baatee kana dubbachuu baasantu qalbii nu cabse ganii ani wanni inni an godhe akka gartee dhugaa jirtu san Oromoon akka arkuuf agartanii taa'uu qofa osoo hin taane agartanii akka nu iyyattaniif kaleessa galgalallee viidiyoo takka argatiin ture viidiyoo arabni waraabe takka jechuudha kallattiidhaan isisan feesbuuk irratti illee ol darbeetiin ture kallattiidhaan araboonnillee waa'ee keenya haasa'uu eegalee jira jechuudha. Zabana yeroo ammaa yeroo gartee araboonnillee waa'ee keenya haasa'uu eegaletti isin gartee hogguu iccitiidhaan isin himatan dhageessan akka teessee eegdaniif miti abadan. Teessee eeguun keessa bu'aan hin qabu akka gartee nama waan danda'uun akka dubbatuu fi gartee kalee as bahee dubbadhe jechuudha akkasan. Malee akka qalbiin hin cabtuuf miti qalbiin hunda keenya cabte gaafa biyyaa baanu gaafa manaa baanu qalbiin nu cabte miti gaafa gartee biyya abbaa keenyaa osoo jaalannu haadha fi abbaa keenya osoo jaalannu ilmaa ilmoo teenya osoo jaalannu beera keenya osoo jaalannu gartee gaafa biraa baane qalbiin teenya nu cabte arra nu cabte qalbiin teenya hidhaa arraa tana gaafa manaa baanu hidhamne gaafa manaa baanu seenne namni waan fedhe yoo nu godhe yoo fedhe nu ajjeese yoo fedhe nu hidhe yoo fedhe akka fedhe nu godhe namni keenya alattis maaltu jira alattis bar namni keenya ji'a meeqa ji'a saddeeffaa ji'a sagalfaa waggaa saddeeffaa bar kan dhiisee deemu jira bar haqawweedhaan biraa oofanii jira bar ji'a tokko lama dhiisii uyi kana namni hin beekne hin jiru ijoollee shamarraniitis sirreessanii beeytan warri biyya kana keessa jiru ijoolleen dhiiraatis bareechitanii beeytan warri keessaa baadiyyaa dalagan hasobanii isin oofan dhiisitii hagartee dirqiidhaan waa takka isin biraan qabdu lubbuu ta'e inni baafatu hin baafatu jedhanii asii oofan meeqaa meeqa ka maallaqa kaashii inni qabu irraa fudhatu meeqaa meeqa kan inni irraanfatanii kanaaf hidhaan gartee hidhamuun hameenyaa miti hidhaan dhiiraaf jaaramtee ilma namaatiif jaaramtee ni hidhamnaa ni baanaas maaliif gartee guyyaa nurra lakkaawamaatu gartee xiqqishoo nu akka gartee qalbii nu cabsa malee maaliif gartee akka hin taanetti maa hidhamnaatu gartee xiqqishoo qalbii tana nu cabsee asitti as baana malee maa hidhamnaa miti hidhamnee akka namaatti maaf hidhamuu dhabne badii takka malee maaf hidhamne murtee gartee osoo murtee hin qabaatin maaliif hidhamne akkamiin murtee argachuu dhabne yoo takka qadiyyaa eega ta'e qadiyyaa taane yoo qadiyyaan taane teenye gartee as yeroo itti gubuudhaa miti as keessaa baanee biyya abbaa keenya gallee akka namni carraaqqatu carraaqqachuu waan feenuuf gartee asitti as baanee isin haasofne jechuudha. Isinis kanarraa ka'uudhaan hanga dandeessaniin akka sheerri nu gootan akka nu taatan miidiyaalee garaagaraa aktivistoota garaagaraa namni silaa ani Oromoo dha jee hogguutaan dubbatu namni silaa gartee ani Oromoo fi carraaqa jee hogguutaan dubbatu gartee warri hidhame hidhamee jiraa'u silaa akkuma keenyatti hojii hidhamee jiraa'u warri silaa gartee biyyoota ambaa keessa jirtan warri dandeettii dubbachuu qabdan aktivistoonni Oromoo kasilaa Oromoon gartee ni qabne jettu miidiyaan Oromoo kasilaa gartee Oromoon ni qabne jettu maaliif haan dubbataniidhaaf gartee nuti rakkina keenya isin hin geenye akkuma gartee dheeggata akkuma kalee galgala isin dubbatan namni qaama saalaa isaa waraabeeti isin ergu jira viidiyoo irratti baasu jira qaama saalaa waraabuu qaani ni beektan qaani rabbi illee gartee ibsa taraa dhije sun cufti osoo jiruuti namni keenya haana agartaniidhaaf qaama saalaa isaa waraabee as baasu jira yoo quba qabaatan ta'e kanaaf ilmaan ayyaa akkuma nu iyyitanii fi akkuma gartee nu dubbattanii fi malee qalbii isin cabsuufis miti abadan gartee nuti waa meeqa miidhamnee jiru dhuga miidhame keenya ifaa ifaa gartee kan caalu jira kanurra gartee hidhaa jiru jira nuti har'a anaa kanarra hidhaa hamtuu keessa jiru jira ijoollee giizaan maan gaafatina ijoollee haayir maan gaafatina ijoolleen haayir maal keessa jirti ijoolleen giizaan maal keessa jirti kana beekuu qabdan isinii galee abaluu kiyyaa hidhamee abaluu kiyyaa hidhamee mi akkuma waliigalaatti ilmaan Oromoo sitti hidhaa jiran kun hangi tokko yoo wayyaa ta'e hangi tokko rakkoo hamtuu keessa jira jechuudha. Yeroo ammaa kana uffata dhabanii jiraachuu jechuun hangam takka akka nama miidhu ni beektan warra keessa jirtan. Yeroo tu qabban akkamii akka taate ni beektan. Ani waan nama isin himu miti jechuudha. Kanaaf ilmaan ayyaa akkasina irraa waan ta'e jechuudha miti. Xiqqishoo obboleessa keenya kanaafis carraa kanneetiin obboleessa keenya kunis haa dubbatu. San booda gartee waan ta'e walitti deebinee isinirraa deemna. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim ani wanni dubbatu barbaadu ilmaan Oromoo bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbi isin biraa jiraatu isin jecha isin nu bira dhaabbatuun keessan dirqama nuti akkuma beekamutti Riyaad irraa bakka tan fedhanii bakka dhufne dhukkuba adda addaatiin saaxilamaa jirra akka dhibee hasaasiyyaa akka guduf waan tokko tokko wanni namarraa yaa'u hedduu jira uffata takkaan baatii 9 baatii 10 taa'aa jirra akkuma jiru Oromoon bakka jirutti silaa oduu sagaleen keenya kun nu dhagahame addunyaa irratti godhuu barbaanna. Rakkina jabaa keessa jirra. Kachi jiru numa hidhame numatu beeka. Nama hidhametu waan namni hidhaa jiru ta'u beeka. Kaan jechuu hedduu beekuudhaaf hin danda'u. Akka jirutti numa jirra. Saniifuu sagalee nu tahaadha. Nu bira dhaabbadhaadha. Ammallee immoo share share walii godhaadha. Viidiyoo kana share share hoggaa walii gootan nama hedduu bira nu gahuun mala. Insha Allah Rabbiin keeraa godhu du'aa'ina nu bira jiraadhaadha. Safaanaan illee waan jette silaa akkuma mucaan obboleessa kiyya isinii ibse isinii ibsee jira. Waa takka jechuun baatii tokko guyyaa torbetti jechuun nama 300 akka galamu walii galtee mootummaan Itoophiyaa dubbatee jira jedhan. Amma immoo suni yoo immoo akka kanaan waan galamu taate namni akira galu jechuun amata 2 dhufuutu malaa faayidaan qabdu tuni tanarraa immoo dubbatu jirra. Gana 15 takkaa booda torban lamaan booda isin ilaalu jirra inshallah murtaa'uun immoo malaa nuun jedhan malee ni tahaa'uun nuun hin jenne jechuudha. Galiin ni jira nuun hin jenne. Sammanaatu akkuma nu jechuu gaa waa nyaannetuma akkuma mootummaa Suudii akkuma isaan kana Eertiraa wallaalanitu dhaqanii fidanii nu sossobanii armaa deeman malee waan faayidaa qabu waan bu'aa qabu takkaa mihi. Isin du'aa imaan nu bira jiraadhadha. Du'aa nu godhaa Rabbi nu kadhaadha isin jenna. Mee ammas bilisuu kiyyattan dabarsa. Waan akkanaati jechuudha. Gartee dhoysaami wanni jiranii tajirtu tajirtu sana akkanatti rifanne akka gartee nutti hin taane. Maaliif nuti gaafa biyyaa baanu qalbiin teenya cabte, qalbiin teenya duraan cabte malee ammaami. Kanaaf akka yaaddu hin du'aa nu godha. Hanga dandeessin qabsaawaa tunis qabsoodha. As keessaa dargaggoota hanga kana baasu jechuun qabsoo tunis. Kanaaf akkuma gartee nama biraatti illee dubbattanii nama dandeettii qabu dubbattanii akka sagalee nu taataniif malee gartee qalbiin isin cabxee nutis nu wajjin akka hidhamtan hin barbaannu. Irra guddaa namni alaa kun nu wajjin ciqabu jira ni beekna. Nu wajjin rakkatu jira. Keessaa ijoolleen Suudi Arabiyaa jirtan warri alaa kana jirtan kun nu wajjin qalbiin keessan rakkatu jira. Haadha abbaa keenya caalaa isin wajjin rakkachuu jira. Kanaaf galanni keessan guddaa, galanni keessan guddaa. Ammallee garuu akkasi cinqamtanii nu wajji taa'uu qofa osoo hin taane nu dubbattanii akka addunyaan agartutti akka addunyaan agartutti viidiyoo garaagaraa waraabdanii isinis share gootanii kan nuti gartee isinii waraabnu sanaas akkasi share godhuudhaan addunyaa biraan ga'uu qabdan. Oromoon bar beekaa callisan malee nama hedduu jira. Namni qabus namni gartee dubbatee illee dubbii sana gartee addunyaa booda ni jira. Garuu beekaa akka waan hin garree maaliif callisan? Beekaa osoo beekanii akka waan hin garreetti callisuun maaliif barbaachisa? Kanaaf nutis wanni gartee amma amma kanaaf isin galeemi hafa asitti deddeebina nutti laalina nutti laalina teessanii asirra boo'uu nutti boo'uu qofaami nuti isin wajjin boo'uu qofaami nu wajjin hidhamuu qofaami nu wajjin hidhaminaa isin bar hidha jirtanii nu wajjin cinqamuu jirtan namni jaarsa keessa jiru nu wajjin hidhamuu jirtaati obboleettiin teenya keessa jiru ta'u obboleessa keessa jiru nu wajjin cinqamuu jirti anaa quba qabaami akkas ta'u osoo hin taane viidiyoo nuti gartee wanta goonu tanaas sheer gootanii haga danda'ametti amma addunyaan arku jirti addunyaan arku jirti namtichi arabaa sana ida wallaahi Mahamad ilmi Tolmaa san kallattiin maqaa isaa yaameeti akkana akkana an obboleessa akka kasara guddaa ani Abdullaan jedhama biyya bikka kanaa bikka kanaa rayyeetti kallattiin yaamee itti himee viidiyoo sana ammallee booda deebi'ee sheer isiniif godha akkas akkasii yaamee ilmaan gartee obboleeyyan keenya Itoophiyaanonni akkanatti mana hidhaa akkasitti azabamu jiranii viidiyoo takka arkeetiin ture suuraa takka takkas arkeetiin ture viidiyoon san waa'ee garaa nama nyaattu suuraan san waan garaa nama nyaataati kanaaf obboleessa kiyya rabbii si uume je'i dhiifama godhii fi saama hom je'een dhiifama godhii fi mana san keessa akka bahanii haala biyya isaanii galan godhi yoo dandeessee asitti as baaftes asi baasi yoo dandeessee immoo biyyoota biraatti ergites akka rabbi si gooyse godhi jeete namticha kallattiin viidiyoo waraabee ani dan viidiyoo san yoo duraan jiraatti illee hin beeku haa ta'u ammoo ani viidiyoo sana waan argeefin eda baay'ee takka gartee xiqqoollee gartee qalbii itti sabadhe jechuudha maali jennaan akka addunyaa waan keenya kana arku jirtu akka addunyaa waan keenya kana dhiheenyatti ilaalu jirtu waan na mul'ateef kanaaf aktivistoonni Oromoo ilmaan Oromoo jajjabduu warra silaa gartee dandeettii dubbachuu qabdan dandeettii dhageettii qabdan gartee miidiyaaleen sila hawaasa kanaaf dhaabbattan akkuma amma duraallee warri dhaabbatallee ni jiran hin jiran jechuudhaan hedduu jira. Haa ta'u malee ammallee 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 lafallaan osoo hin taane dhimma teenya tana fuutanii wal biraan gaggeessanii wal biraan gaggeessanii akka addunyaan agartuuf namoota jajjaboo beektan faranjootarraa arabootarraa namoota jajjaboo beektan dhaabbata miidhamaa dudubbistanii akka rabbiin akka isaan baasuuf furmaata dhahuudha malee nu wajjin hidhamtanii qalbiin teessan asitti deebitee qalbiin teessan bar shumeessuma jirti bar qalbii nama keenya haasiiru qalbii nama keenya kaas jiru bar shumeessi fi haayir jirti bar mee abbaa fedhe gaafadhaa mee keessa deebi'aa ilaala qalbii nama keenya kaas jiru haayir jirti maaliif jennaan obboleessaatu hidhaa jira obboleettii hidhaa jira jaarsaa hidhaa jira ilmaa hidhaa jira abbaa hidhaa jira jaarsotii hidhaan hin malle as nu keessa jira ilmaan gartee hidhaan hin malle as nu keessa jira ijoollee hidhaan hin malle kun dhibbaa dhibbatti immaas beekama waan namoota gartee wal dho'isnuu miti kanaaf nu wajjin hidhamuurra akka sagalee nu taatan akka bitan gartee addunyaan akka agartu dhimma keenya kana jechuudha. Kanaaf as baanee isin dubbanna ilmaan ayyaa fi gartee nu jiraadhaa ammallee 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 heddummeessinee isin galateeffannaa miidiyaaleen Oromootis dhimma keenya kana jalaan hafinaadha. Gartee ajandaan guddaan biraa jiraatus keenya kanaas keessaan hambisnaadha. Dhugaa ajandaa keenya kana caalu ni jira. Maaliif hayyoota meeqaatu nurraa barana dhume, hayyoota meeqaa nurraa hidhaa jira. Agartanii dhiibbaa meeqaatu biyya keessa illee deemu jira. Kanaas ni beeyna ni beeyna. Kanaaf yoo gartee rabbi akka sana baasne nuti galleetuma wajjin gartee akka san wajjin falmannaa wajjin gartee akka rabbi dubara taana haa ta'u immoo irra fardiin nama hayyoota meeqaatu asitti illee hidhaa jira waan ta'eef murtii malee badii malee hidhaa jira waan ta'eef akka as keessaa ba'an akka as keessaa ba'an ammi ishee insha Allah rabbi isin haa laaffisu rabbi isin haa gargaaru akka as keessaa baanuuf fala nuu dhawaadha insha Allah walitti hin dheeressu isin dheeressuudhaaf miti warri ammoo kalee gartee kallattii isitti himee isin rifachiises dhiifama biyyan kiyya ani waanuma jiru dubbadhe malee waan isaa jiran dubbanne waanuma jiru waanuma jiru nuun je'een gartee isin gahe maaliif qurxii teenya beeyneeti takka falmannee takka gartee teenyus teenya jechumaafin isin gahe akkasiiti hedduu galatoomaa hedduu gartee isin jaalannaa deebi'aa quba qabaadhaa isin dheeressuun bu'aanaafis waan qabdu waan akkasiitiin jechuu barbaada. Maali jennaan yoo dhiyeenya wal quba qabaanne rakkina keenya agartan, rakkina keenya gartee hubattan, rakkina keenya addunyaa ibsuu dandeessan. Yoo nuti isin irraa jennee gartee isin qofa eegganne information argattan kallattiidhaan namni waa gartee isin wanta godhu hin jiru. Kanaaf itti dhimmamanii isin gahu jira waan ta'eef isinis akkasiin nu hubadhaati ilmaan ayyaa viidiyoolee kana sheer sheer nu godhaa addunyaa biraan nu gayaa uummata gartee silaa dandeessan dubbisaa dubbisaa akkasitti akkas keessaa baanuuf carraa qarsiin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.